amma kana dana dhufnee fi akkasin qofaatti bilbila qaqqabdaniif miti kana nasin fidee fi waan jiru haasofnee rakkoo jiru furraadha. Namni walitti bu'uu danda'a. Si galee jireenya hiriyummaa keessatti jireenya jaalalaa keessatti immoo baay'ee walitti bu'uun jira. Kanaaf amma wanti guddaan jiru haasofneetu waan gaarii tokko irra geenyee yoo deemne gaarii ta'a waan ta'eef hundumtinuu sammuu keessan firii godhaate waan haasawni isin irra jiru haasa'a. Amma bilbila dhiisaatiin dhaggeeffadhaa bilbila keessan cufadha. Yeroo biraan haasoftu miti isinii. Maalodhaan dinqiinsaa yeroo namaa haasofne isin akkas taatanii. Ati maan amma fakkeenyaaf rakkoon jiru maali? Lattuu biroo rakkoon jiru maalidha isa jedhu haasofnee waan tokko irra geenye yoo deemne gaariidha. Si galee? Waan hin balleessin hin qabu. Jaallachuu koo qofaan beeka. Jaallachuu koo kana qofaan beeka. Malee waan balleessite iyyuu hin qabdu? Kunooti ka gaafadhu kaashee. Lattu. Mee amma mee wanti guddaan sadarkaa kanarra geessanii torbee amma kana wallolaa bilbila irratti cufuu biloo kolgochuu waan akkasii fide waan humti guddaan maalidha? Egaa akkuma beekamu yeroo baay'ee ati samala isaa beekuu dandeessaa. Waan baay'ee murteessaa naan godhaedha. Erga kee deemu gaafa maafin goonittiin jedhu sababa himata. Sababni himatu qubsaa miti. Na soba wanta jedhu yaadatu. Maal jedheensi sobeeyanii? Maal jedheensi sobee? Wantuman jedhee sobe hin beeku man. Ati waan jettee sobde hin beektu. Isheen immoo beekti kaa? Amma maal goona? Waan xinnoo see sababa gooteetu iyyaqnu. Amma dhaggeeffadhaa amma waan xinnoo haa ta'u guddaa haa ta'u xinnoof guddaan hin jiru beektaa miti waa walitti dhufeenyaa keessatti. Si galaadhani? Kanaaf iyyuu amma atis yeroo darbeesisi qofaatti haasofnaa maal jennaani hin diddee amma akka goonu ishee wajjin lattu wajjiniin qofaatti waa xiqqoo haasofna dhaggeeffadhu. Ergasii booddee immoo si wajjin haasofneetu wanta irra ga'amu hunda irra geenyee waan jiru furra. Maaliif kunoo si biratti haasoftu hin jedhee man? Haasoftu rakkoon qabu jedhete amma fakkeenyaaf hin sobdi akkas taateedhaan akkasii walitti deddeebisuurraa qofaatti ishee wajjin haasofnee murteessitee atis murteessitee waliin walitti dhufuuf wayyu. Rakkoon qaba hangama wayyu. Deemiiti dhaqiiti taa'ichi jedhi rakkoon qabu si waama deeman. Ama bilbilicha kaayeti amma walitti dhufeenyi waan salphaa miti. Si gala miti. Amma namni dadhabina qaba. Insoba akkas godhaa sana godhaa qofaa miti. Amma gaaddoo jechuun baay'ee mucaa gaariidha. Baay'ee machuudha amma hin beekutti. Amala addaas baay'ee irratti hin beeku. Erga ol barree dhiyoodha haa ta'u garuu ammoo sana keessatti waan addaa irratti argee hin beekan. Si wajjin immoo maal keessa dhammee fakkeenyaaf amma insoba waan jettu bilbila moo waan akka feesbuukii kana moo dhimma kan biraa moo nama kan biraa wajjin jireenya moo maaltu jira mee gaaddisaa? Dhugaa dubbachuufi gaaddisaa irratti wanta qabatamaatti argin jiru garuu dhugaan jiru wanta hin beeku jira. Gaaddisaan duraan beekuu fi gaaddisaan amma hin beeku. Yeroo gara jalqabaa beektuu fi amma ol baraa deemtutti jijjiiramuu yookaan waan haaraa argu? Waan haaraa. Wanta haaraan irratti arge gaaddisaan waan baay'een dubbataa waan baay'een karoorsa. Akkuma ati beektu ijoolleen durbaa karoora qabu kaayyoo qabu. Wanta karoorfatan sana immoo yeroo karoorfatan sanatti raawwachuudha kan isaan barbaadan. Gaaddisaan karoorsaa ji'a tokkodha, ji'a lamadha, ji'a sadeedha. Yoomina karoorsee dubbatee kee yoomin karoorsee yooman dubbadhe nama jedhudha gaaddisaan. Nama haasaa kootiif kabaja hin qabne. Kan jedhe boo gaaddisaa jechuun nama fakkeenyaaf natti maa ture amma akkaataan itti yerooma shamarran illee jechuudha shamarran wajjin gaafa ol jaallatu yeroo hiriyaa jaalalaa qabatu akkaataan itti hiriyoota isaa wajjin gargar bahullee baay'ee kabajaan. Gaaddisaan ijoollee hiriyaa shamarranii fakkeenyaaf mooraa yuunivarsiitiitti hiriyaa dabarseera ergachi bee bakka hojiitti akkasii isa fuuldura yeroo sadarkaa lammaffaa baran akkasii wanta godhu keessatti akkaataan itti
shamarranii wajjin gargar ba'ullee baay'ee waan ajaa'ibaadha kan sirbeessin. Gaaddisaan an attanaaf ishee jalqabaa naan jedhe. Gaaddoon. Waan akka kanatti hin beekan. Kana taasaa hortu moo waan biraadha? Laa ta'uu danda'a amma kan sirbeessin himne maal taasisti fakkaata yeroo mooraa yuunivarsiitii jiru intala tokko wajjin Leensaa moo hawwiinaan jedhee. Leensa? Ishee wajjin maal godhan beektaati. Itoo waliin jiraatanii. Leensaa miti kun? Akkasa ta'uun hin beeku garuu kanaan booda ulfoofte. Mooraa yuunivarsiitii ulfooftee kanaan booda maal sii godhaa maal goonaa jedhan hin mareessise kan sirbeessin himne akkas gochuu qabnaa. Maaloodha wantichi ofii isaatiif fixatamoo anaa fi ammoo kana anumtuu bira taa'ee naasofne amma dhuguma araarsaa moo baasuu qabdaa kana jedheetu waliin mari'atanii ulfa baastee maal jettee maal godhe sitti fakkaata. Wayi gaaddisaa isaarraa. Dhaggeeffannuma sitti nama akkaataan inni kabajan ittiin hiriyyaa shamarranii isaa wajjin gargar ba'uun sitti maara baay'ee nama gaarii nama dinqii maal godhe sitti fakkaata. Kanaan booda walitti manii ergaa isheen ulfa baastee deebitee fooyyooftee booddee lammaffaa oli nagarroo. Edee irraa gargar ba'ee bakka hojiitti dhala tokko wajjin utuu. Dogoggora natti fakkaata wanti taasisaartu. Amma dhaggeeffadhaan siif jedheetiin kan naasaa jiru siif jedhee naasaa gaaddisaan nama gaarii akka inni ta'e nama sirrii akka inni ta'e akkaataan itti kabaju akkaataan itti shamarraniif kabajaa qabuun sitti maara malee waan biraa miti. Gaaddisaan na sobi kanan siin jedhu koo wanta dubbate raawwatu. Dhaggeeffadhiin gaaddisaa mtiin sobu dogoggora ta'uu danda'a. Kan biraan maal godhe sitti fakkaata. Mucaa tokko yeroo barsiisaa ture mucaa sadarkaa lammaffaa barattu tokko. Jaalala qabsiisee maal jedhee durbummaarraa fudhatee kanaan booddee mucaan kee na fuutaa maal jettee maraattee naan ila'ani si fuudhuuf miti bareedduu koo karoora akkasiis hin qabu kanaafiyyuu baqqaatee dhiisi nama biraa wajjin hin jiraadhu gorsee kan barumsa kee seeraan baradhu waan akkasii keessaa lammaffaan galeen jedheetu gorsee gadhiise kan biraa tokko mooraa jiraatan keessatti. Kanaan booddeetu mooraa wajjin hin jiraatanii maal godhe sitti fakkaata. Dhaggeeffadhuti mooraatu wajjin mooraa keessa jiraataniitu mooraa mana jireenyaa isaanii kireeffate mucaa isaanii wajjin maal ta'edhiiti utuu isaan akka godhanii harmee mucaatti sii dhufti. Kanaan booddee mooraa keessa ari'an isa mooraa keessa ari'an maal godhe mucaa waame kanaan booddee oli nagarroo anis mooraa keessan hin dhufu siijjinis oli nagarroo waan ta'eef jabaadhu jedhee gorsee barumsa keetti jabaadhu. Maali taasaa jedhee waan hundumaa gorsee kabajaan irraa daba shamarran meeqaan meeqa kan inni natti hime kanaafiyyuu kan si dhibeessin akkaataan itti shamarran wajjin gargar ba'u akkaataan inni kabajan inni qabuuf akkaataan itti ijoollee durbaa kana kabaju baay'ee masii ajaa'iba kana akkamittiin sirratti miidhaa kana fida ma akkamitti soba kana warra kaaniin akka kanatti kabajee irraa dabe. Argitee jibbanna naaf qabu naan muka akka isaaniin kabajetti illee naan kabaju dadhabe. Maal siin jedhan? Baay'ee anamma har'aatti keessa kooti durba yookiin shamarran waan jedhamtu laphee hoo keessa galchee hin beeku hamma har'aatti waan si dhibbu ijoollee hiriyoonni koo maalumaaf akkas durba sodaatti naan jiru hangaruu nagaa gaafachuu miti bira darbu. Bakka lapheen koo kan na godhatan baay'een sodaadha ijoollee shamarranitti dhiyaachuu ati garuu naaf yeroo jalqabaati maallan jedha anaan mas jaalladha siin du'a si malee jiraachuu hin danda'u atanaaf jalqaba koodha atanaaf dhuma koodha atanaaf maal koodha atanaaf maal koodha anisaaf maaliin taane anisaaf jalqaba saantee anisaaf dhuma saantee durbaajinaa seen beeku deen kenna durbaajinaa see wanta tanatti maartu kun hundi isaanaaf haaraadha. Moo waliin mari'attanii dhuftaniit kan isin akkasuma gochaa jirtanaa. Tolaa akka gootu adam dhaggeeffadhu. Aylattu. Dogoggoruu uumamuu danda'aate dhaggeeffadhu amma gaaddoo hojii waan tokko haasofnaate akka gootuun qofaatti gaaddisaa hojii waan mari'annu qabnaateeti dhaggeeffadhu sitti nama miira keessa hin galin tasgabbaa'e. Hin haasofnaa waan jiru hin furraatee. Ati. Anarrayyuu kanaan dhufee siif jedheeti. Amma kana sanas haa ta'u akka goonu hangaaddoo hojjinaa seeni waan goonu goonee walitti araaramtanii wajjin hin deemnaati tasgabbaa'eeti. Rakkoon qabaasaa. Rakkoon qabaasaa. Nama gaariidha inni silas gaaddisaa.
Isaan beekaare kabajanii shamarraniif qabu baay'ee. Baay'ee anatti sagarsiisaara. Nama kadhaasaa rakkoon qabu kenna. Rakkoon qabu ati iddoo tokko turee deemee. Rakkoon qabu asumarran deema waan ta'eef rakkoon qabu. Gaadho. Kootume. Durbaachinaa softee beektaare bineensa wayii. Masih gitu. Hah? Betul. Betul. Turte ta. Asera. Mateme gero. Hah? Insobdee beektaayee. Ilaa ani dhugaan sitti maamu. Ati hiriyaa koo dhamti. Waan dhugaa tokko sitti maa ishee biratti jechuudha. Wanti naasa'u hundi isaa dhugaadha. Ani see sobee jecha tokko dubbadhee hin beeku. Ati durba jaallatteen beektuuti kanaan dura. Ani immoo waa'ee koo beektu ati. Amma kana natti dhiyaattee waa'ee koo beeka natti maal turte mooraa yuunivarsiitii eenyuutiin akka ol gadhiiftanii mooraa jiraattu keessatti bakka hojiitti maal akka ture isuma natti maal turteedha gaariidha inni ta'u garuu wanti adda amma kana akka isheen akkas taatusti godhu baay'ee masobdee beektaa irra deddeebi'aa. Isheen yeroo hundumaa wanti isheen natti himtu in sobdaa naan jedhu. Ani waanuma ishee sobunnaa galuu didee. Dhugaa manitti maa bakkee keessa hiriyyoo tokko wajjin yeroo oolu dhufee waanuma gochaa waliin itti mala. Si galeera waanuma addaa wantan godhee ishee miidhe tokko iyyuu hin qabu. Amma deeyoo isheen tolettee si taraaramtee wajjiniin araaramtee wajjiniin sirratti akka isheen barbaaddu jiraachuu barbaadda. Maal jechuudha? Ani koo ishee malee jiraachuu hin barbaadu. Ishee malee jiraachuu hin barbaadu. Baay'ee kan jaalladhu sitti meerala. Irra deddeebi'ee. Dhiira keenyatu yeroo baay'ee maal dhabeettaate tasuma durbaa jinaase hin beeku. Tasuma karaa durbaa ba'e hin beeku. Tasuma maal jedhee hin beeku. Waan akkasii immoo dhokatu. Shamarranis dhiira wajjin haasa'ee hin beeku. Nama nagaa gaafadhee hin beeku. Nama wajjin waan tokko ta'ee hin beeku. Waan akkasii hin dhokatu. Walitti dhufeenya keessatti immoo rakkoo guddaa kan uumu kana. Hin barama booddee gaafa baramu rakkoo guddaa uumee kan nama garaa gara diigusa kanaadha. Amma isheen namaa wajjin hin jira siin jettee moo maaliif kan itti kana kaasuu dandeesse? Nama akka goonu na waameeni. Na waamaa waameen dhuftee yoo fedha ishee ta'e haa ta'u yoo ta'u baate immoo haa dhiiftu. Haa dhuftu rakkoon wanni silas iseerraa adda ba'u waan hin barbaanneef. Hin jirtu. Hin jirtu. Seeratte. Asii teessee isheen. Na bira dabartee amma. Bilbilame. Narraa kaafti. Bilbilame. Narraa kaafteedha. Fayyaa miti mucaan kuni. Caaka kana keessa isarratti. Xirraa qabbale. Hin hojjetu bilbilli ishee cufaadha. Ergaa barreeffamaa kunoo kan koorratti na argiteetti. Ergaa barreeffamaa naa keessatti kunoo. Maal kan jedhu? Egaa addisaan baay'ee mucaa gaariidha. Akkaataan itti haadha manoota isaa warra duraa wajjin gargar ba'e baay'ee gaariidha. Anaa wajjin immoo kanumaan gargar baaneerra. Lammaffaa maqaa koo akkan dhoofne karaa koorra akkan baaneedha. Maal? Karaa koorra. Qoy turi meeti maalittiin jettee naan afachumee nan bilbilaa maalittiin jettee naan ilaahi waamichaan fudhatu hin hojjetu. Amma waan ta'e dogoggorteetta. Dhaggeeffadhu waan inni itti meeqa iddoon tokko akkaataa itti shamarran kabaju jaalala shamarraniif qabdu fakkeenyaaf akkaataa itti mucaa ishee yuunivarsiitii ulfeessitee ergama ulfa baaftanii booddee itti olii galtanii kanaan booddee karaa koon bahin karaa keen booddee kabajjee dhiifte isatti meera. Lammaffaan immoo mucaa ishee yeroo sadarkaa lammaffaa barsiiftu dhummaarraa fudhattee kanaan booddee waan biraan godhiniiti.
barumsa kee baradhu itti gorsitee dhiifti. Akkaataa isheetti mooraa keessa mooraa wajjin jiraatan keessatti maal jettanii harmeen ishee sanitti dhuftee rakkoo balaan uumame san akkaataa itti furtu waan akkasii gaaddoon mucaa gaariidha. Akkaataan itti namatti haasa'u, akkaataan itti namatti dhiyaatu, akkaataan itti shamarran wajjin gargar ba'u ajaa'iba nama gaariidha. Akkamittiin simiidha jedhanii taasise. Haasaa dhattee kanatti haasaa ooltee jechuudha. Maal akka inni taasisa barbaade walitti sin araarsuun dhufee man. Kana haasaa oolte. Kun maal rakkina maalii qabaree kabajatii durbaaf qabdu dhooyi. Amma kun haasaa sitti haasa'amuudhaa qoe. Fuula ishee irratti kana teessee haasaa oolteereeti. Ahaa kanatu dhufteetu haasaa gootee itti muudhaaf isiniin araarsattee dhuftee jechuudha. Maaltu si joorsiree akkas taanaan bilbilaan mana teessee itti himtu kana. Maalidhee? Amma haasaa dhattee kana bira teessee haasaa oolteere. Itti nimee kaa'ee anuu kana mucaa gaariidha. Edeen itti himee mamman yaada kootti. Kuni dhaggeeffadhu waa tokko sitti immoo Raashaadhaaf Yuukireeniin araarsuudhaaf maaliif hin dhanneeti? Maaliif dhattee araarsuu dadhabde? Akka ittiin nama araarsita taanaan jechuudha. Amma anamma dhuguma sitti maaranii gaarummaa kiyaasoodha yaanni kun. Gaarummaa kiyaasee akka isheen simattu malee bilbila cuftee akka isheen akkasitti deemtu miti. Qoy durbummaa irraa fudhatee dhaqee mana isaanii mooraa keessatti wajjiniin ciise jetteetu itti himteetu gaarummaa koo itti himtaa jechuudha. Mee waan ati gootee dhossee maaliin araarsare? Amma mee dhaggeeffadhu sitti hima. Isiniin araarsa sanaan dhugaa jiru himee isin araarsee dhugaa jiru baruudha malee irra dibaaf jala dibaan kun boreeftaan ba'ee rakkoo biraa fidaa fi nammanii qulqullummaa muka akka sedhe malee dhimma hammeenya waan biraan miti. Darbee moo maaliin jedhe qooda olirraa fagaattan olitti adeema. Qooda olii hiikuutti fiidanii rakkina olii keessanii hiikuutti adeema. Namni immoo dadhabaadhaan jedhe. Namni dadhabaadha dhee dadhabina kee dubbadhee immoo gaariidha immoo akkaataan itti kabaju. Mucaa ishee akkaataan itti gargar ba'u ijoollee wajjin. Durba shammoo jaajjin itti hime. Malee waan biraa waan itti hime hin qabu. Maal gootaa dhiis kana booddee ofuma amma haasa'u maal barbaachisaa? Waan tokko hiikan qabu kana booddee. Ofumaati. Amma kana keettiin na balleessita tute maal ta'a maal hojiin biraa ka'uu dhaqaan. As taa'ee ofii kooti miillatti kufee yaadna araarfadhu. An qulqullummaa koo naasaa. Maal qulqullummaa kana maal isaa qulqullummaa gootee haasoftate? Si animee in ulfeessite dheetti immoo nasi ulfeessere. Sanatti immoo addoo gora miti dhaggeeffatu sitti nima. Isa iyyuu immoo kanaan gargar baatu taanaan gaariidha. Namni hundumti nolaa hojii masaa nyaata. Hojii makee nyaattee isheen hojii ishee nyaattee anis waaqa hojii koo naaf kennu. Garuu ati bineensa adisati. Anillee hojii koo nyaadhe rakkoo tokko hin qabu. Ati immoo biyyoo kana gad jedhii nyaadhu. Anamma kana utuuti akka ittiin balleessitaa kee beekee maal hojiin fidee dhufee addana si teessa. Na araarsi ta'e yaade malee. Tumanni seera ta'e hooyyee himma. Amma haasaa tokko sirraan barbaadu. Gaa'ila malee akkanaafuu gochaa jirtate akka kanatti. Kanaafuu riyyummaan kee nattaafuuti kan hin adeemu. Anamma kanaan booddee sin araarsuu namaa jinsi araarsuullee yaadotti solilolin hin barbaadu araarri kee nattaafu. Kanati gaarummaa gooturra hamaa irratti gootutu caala. Hojii keenya nyaannaa. Biyyoo nyaadhu. Jedhe bakka. Sa'uun haasaa godhee. Lattuun illee mucaa gaarii turte. Elo. Dammako. Eessartaa? Achumatti na eegi nan dhufaa. Tole.